Rabbiin guyyaa kabajamaa kana isiniin gahee isin haa gammachiisu, xiiba isin haa dibu, nama khayrii dalagu, nama khayrii hojjetu, nama khayrii namaan jaalatu Rabbi isin haa godhu. Hamtuu fi hamaas Rabbi isin irraa qabu. Hamtuu sheyxaanaa, ta jinnii, ta insii, ta waa hunda Rabbi isin irraa qabu. Du'a tasaallee Rabbi isin irraa qabu. Nama yeroo hunda Rabbitti dhiyaatu, nama khayrii hojjetu Rabbi isin haa godhu. Badii irraa Rabbiin walumaanuu nu haa fageessu. Khaatimaa bareedduu Rabbi nuuf haa kannu. Hiree teessan Rabbi isiniif haa bareechu. Abbaa manaa gaarii Rabbi isiniif haa kannu. Haadha manaa gaarii warri dhiiraatiis haadha manaa gaarii ta sodaa Rabbii qabdu, ta naamusa qabdu, ta kabajaa qabdu, ta jaalala beektu Rabbi isiniif haa kannu. Warri gartee dubartiitiis abbaa manaa gaarii ka sodaa Rabbii qabu, ka amala gaarii qabu, ka jaalala beeku Rabbi isiniif haa kannu. Nama sodaa Rabbii qabu Rabbi walitti haa fidu. Ilmaan keessan isiniif haa qaceelchu. Isinillee Rabbi isin haa qaceelchu. Warri bultii qabdan bultii teessan bultii gammachuu qabdu Rabbi isiniif haa godhu. Ta jaalala qabdu. Ta gartee sodaan Rabbii qabdu. Bultii bareedduu nyamnyamii hin qabne ta hiraar hin qabne Rabbi isiniif haa godhu. Ka dhukkubsattu Rabbi si haa fayyisu. Ka dhukkubsattu Rabbi si haa fayyisu. Namni diin barachu jirtu Rabbi si haa barsiisu. Ka barnoota ammayyaatiis diiniis hundaa'u Rabbi isin haa barsiisu. Gatii Rabbi isinitti haa godhu. Xiiba Rabbi isin haa dibu. Jaalala isaa Rabbi isiniif haa kannu. Jaalala hawaasaa Rabbi isiniif haa kannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isin haa milkeessu. Bakka jirtanitti isin haa tiisu. Hamtuu namaa isin irraa haa qabu. Mana galtan sanitti, bakka deemtan sanitti hamtuu waa hunda Rabbi isin irraa haa qabu. Warra addunyaan milkaawee akhiratti illee milkaawee Rabbi isin haa godhu. Guyyaa kana keessatti khayrii hojjedhaa. Khayrii dalagadhaan isiniin jaati. Anaa fi isinillee warra milkaa'e Rabbi nu haa godhuuti. Walumaanuu Rabbi nu haa milkeessu. Egaa share godhu sin dagatinii khayrii hojjedhu. Guyyaa kana keessattis du'aa'ii godhuu guddisii. Anilleen du'aa'iin hin dagatinaan isin hin jaati. Aamin aamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.